Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa jirtu Alhamdulillah Egaa arraan tana hadiisa ergamaa Rabbii Aleyhi salaatu wassalaam deemnee nama tokko tokko gaafii takkaaf lama isiniif qabadhee dhufeetin jira namuutu hanga dhumatti Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Wa'alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mee ustaaza hayni muslimni walirraa qabu meeqa? Haqni muslimni walirraa qabu jaha. Ahaa jahan keessaa mee sadi nuu dubbadha. Tokkoffaan izaa laqiitahu fasallim alayhi ja'an. Hogguunif gartee nama muslimaa tokkoon wal qunnamte irra salaammadhu ja'an. Ka lammaffaadhaa wa izaa da'aaka fa ajibhu. Yogguu inni waan takka afeerrii sii godhee si yaame marhabaa ji'i bakka san dhaqii gammachiisi ja'an. Kan sadaffaadhaa wa iza stansahaka fansah lahu. Yogguu inni sitti dhufee nasihaa wayii takka sirra barbaade nasihaa godhiifii ja'an Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu jedhamtu maqaan keessan? Fatxii naan jedhan. Maashaallah hayyee gaaffii takka takka deemnee gaafachaa jirra. Mee hayni muslimni walirraa qabu meeqa? Jaha. Jahan irraa mee sadii nu dubbadha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Haqni muslim muslima irraa qabu keessaa jaha irraa sadiin isinii dubbadha. Hoggaa namni muslimaa tokko haxxifatee eega haxxifatee alhamdulillaah je'e booda gammachiisaadha ja'an. Yarhamukallah jechuudhaan Rabbi siif rahmata haa godhu jechuudhaan isa gammachiisaadha ja'an duuba du'aa'ii tana argata waan ta'eef. Lammaffaa irratti yeroo inni dhibame dhaqaatii gaafadhaadha ja'an duuba ammallee. Yeroo inni dhibame dhaqanii gaafachuudhaatu haqa isaatii ja'an. Dhumti immoo sadaffaadhaa kan irraa na gaafattan hoggaa inni du'e janaazaa isaa jala deemaatii gaggeessaatii awwaalaadha ja'an. Haqa muslimni muslima irraa qabu sadeen kanuma dubbanna inshaa Allahu ta'ala. Baarakallaahu fiikum inshaa Allah. Mee namni haqa jahan kanatti akka dalaga'uu qabu asumaan mee dhaamsa? Ee obboleewwan keenya waan gaarii na gaafatte zabana ammaadhaa wanti kun takka lama ja'aatuma xiqqaataa deemu jira. Namni haqa kana guutee dhaabbatuu jiruun ni ni xiqqaata jechuu duuba obboleewwan keenya haqa kana guunnee itti daleeynee maaltuu nuu jiraa fawziin milkiin kana booda jirtu waan guddaadha duuba ergamaan rabbii nagaa fayyaa nuun hin jenne alayhi salaatu wassalaam waan nuu faayidaa qabu waan diinii fi duniyaa teenyattiifillee aakhiraa teenyattillee nu fayyadu malee hin ja'an waan ta'eef waan jabduu nuu dhaamanii Hundi keenyaahuu haqa dhaamsa isaanii kana warra itti dhagayee dalagu naafi isinillee Rabbi haa godhuun isinin ja'a. Insha Allah hayyee galatooma egaa hanga gaafif deebiin keenya kan amma haga ammaa ture kana fakkaata hanga marsaa biraatiin walitti deebinutti nagayaan nuu turaa isin jenna wassalaamu khitaam.